Qonnaafillee haalli isaa hin mijaata. Gisee tokko maashinii tiraanteeriin gara kana ufa. Yeroollee yeroo qottullee namni walirraa hubata kallattiidha waan ta'eef muuxannoo illee walirraa fudhatu. Nama akka dhuunfaa kiyyaatti paappayee baay'een jaaladhe. Turtii qaba. Turtii sanarratti carraan itti fayyadamuu keetii bal'aa. An amma biyya keessattis biyya alaattis kan gurguru, biyya keenya keessattis kan gurguru, naannoo 800,000 gurgure jechaadha. Nyaata kana saawwan inni keessaa isaan immoo aannan nu baasu, aannan isaan baasan san immoo gara kaafeetti geessineet. Halkanis galgalas jedhu hin jiru, nan hojjedha. Amma immoo ka amma ammayyaan mootummaan nu barsiisee nu kenne kanaan akka gaarii arganne. Amma erga maddii mootummaatiin waajjira qonnaa irraan sanyiin qoratamaan dhufee raabsame kana jijjiirama guddaa arganne. Inisheetiiviiwwan kanaan dura jiran bal'isnee hojiirra oolchuu, kaan illee immoo daballee, keessattuu oomisha biyya alaatii galuu kana hambisuun isa qofaa otoo hin ta'in immoo oomishnee biyya alaatti erguun isa jennu sana dhugoomsuudhaaf tattaaffii fi kaka'umsa cimaa gochuutu nurra jiraata.